Sumayyaan Aayyuuf Boonii bakka takkatti hiitee aarii waggaa tokko guutuu har'a irraa kafalachuuf guyyaa kaleema dheengaddaati viidiyoon kun gadhiifame. Isaan lachuu harka duubatti hiitee muka hagana ga'u kanan gubbaa dhaabatte. Mee akka yookaan haasoftan san haasayaa kaa jechuun Sumayyaan an ka jedhu dhiyoma tana Yamaniin jiraa jette hangasumatti Itoophiyaatti deebite. Sumayyaan aarii kafalachuuf qophooftee dhufte sadi akka Sa'idoon baanu Sa'idoon biyya Yamanii achi haa deebi'u eeydee ani akka namni tokko ishiin eenyu hin jennetti harka aarii hedduu walitti kuuftee kafalachuu dhufte jechuudha. Ayyuuf boonii yookaan isii arrabsanii har'a qixaaxii ofii fudhachuun har'a ka muka kana muluun dha'uuf qophooftee dhufte. Ani ka Sa'iidottu garaa nama nyaataa jechuudha. Waan baqqaa maraachuu fi kararratti bahee jiraadha. Kararra bahee maraadha maal jechuudha. Yoo namni tokko bultii ofii jaalatee bultii ofiitiif bakka ni barbaada jedhee dhiifama namaan godhin dhiisanii bultii ofii haarawa eegalan malee wanni nama maraache maali maal isiin jireenya ofii jiraataa jirti ilmaan ofii akka gaarii guddifataa jirti bakka hin araaramna jetteeni didde bakka aayyuu gadhiisa jetteeni didde inni isii yooma garaa nyaadhee naaf dhiifama gootee ijoollee tiyya argee ijoollee tiyyaaf yoo duraa ammaan booda isii hin barbaadu isii maayyuun soquu jedhee waa'ee isii tuu lafaan kaasu jedhee amma immoo isiin rakkadhe Yamaniin deebi'aa jedhee ijoollee tiyya sanilleef garaan na dadhabe gara Yamanii kana deeme yoo xiqqoo garaa naa laafte jedhee hin sobaa yookiin fakkeessaa Sayidoon maraatetii miti jettee akka nan shakkine jedhee guyyaa hedduu bakka kaartoonii afadhe kana ciisee jedheetiniin haasaya. Homa fedhe yoo ta'e Homa fedhe yoo ta'e eega isiin bultii ofii hin barbaadin eega isiin abbaan manaa kiyya kun ilmoo isaa tanallee arguu qabaa niitiin inni fuudhe tunillee ta akkamii isaa taate moo isaa hin taane jireenyi inni jiraataa jiru inuma agartii jechuudha hin fuudhe malee isima soquuf zoora jechuudha akka gaafa Sumayyaa ani Aayyuu fuudheti Sa'idoon guyyama tokko gammadee ani Aayyuu wajjin taa'ee gizee ofii hin dabarsine kanaaf wanni isa maraachuuf maaltu jireedhaan akka gama kiyyaatitti wanni isa maraachu takka illee hin jiru jireenyi itti fufaa jireenya haarawa isaa jireenya bultii isaaf ta'u jireenya jiraatu qaba amma inda'um isin lachuu waan feetan ol godhaa Isin lachuu hin barbaadu, isin lachuu dhiisee jira. Ani, ani dura hin maraanneyyuu, amma hin maraadhayyuu. Waan maraatu Rabbi namaan haa didu. Maaltu nama maraacha maal? Jarri lamaan firii ta'anii jiraataa jiranii, isa immoo maaltu jidduutti isa maraache? Akkasi waa'een Sumayyaatiif Aayyuullee baay'ee tokko nama dhibaa jechuudha. Yookaan Yamaniin jirti yookaan Itoophiyaatti deebiti. Ani abjuun deebiteedha bara. Astagfirullah lazii. Abjuun gara Itoophiyaa deebite dhiyooma tana rakkadhe maallaqa harka qabu fixadhe jettee gara Yamanii deebi'e jetti. Dalagaa mana madaamii dalaguu heda. Jireenyi Itoophiyaa ulfaataadha jettee dhiyooma tana viidiyoo gadhiiste jechuudha. Hangasumatti gara Itoophiyaa maaltu deebisere? Akkasi diraamaan guyyaa kaleessa isiin dalagaa jirtu kun baay'ee tokko nama kolfisiisa. Sa'idoon yoo ofumaaf miidhe malee namni tokko namarraa waan balleessu jechuudha. Isiin kutatte of duuba deebi'uun hedduu fakkaata. Waan fedhellee ta'u maraatullee of ajjeesullee waan fedhellee ta'u osoo garaa nyaate gizema Gondariin deeme san garaa isii nyaata. Ka yoo san garaa isii hin nyaatin amma osoo ofillee qalee wanni garaa isii nyaatu hin jiru. Eega kararra bahee caatii qama'ee sijaaraa aarsee namni waan isa isa macarrashaa daangaa dhumarra gahee jira jechuudha. Kanaafi waan fedhellee yoo ta'e Sa'idoon kararratti bahuu hin qabu. Indoom jara lachuuyyuu itti dhiisee dalagatee jireenya ofii oofatuu qabaa jedhaan akka kiyyatti. Kalaas utubaan haga dhiibaan qabaa. Kadhaan namallee hanga eegan isa eegan hanga isa namni kun badaa naa yaada naa rifata naaf araarama jedhanii isa eeganii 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 waan tokko yoo dhabani itti dhiisuutu caala. Maraatuun immoo wanni nama maraachu takka illee hin jiru jechuudha. Maaliif ilmoo ofii kallattii bira ga'ee arguu dhaba malee miidiyaa kanarratti hima argaa isiin ilmoon garana garan deemteeti ni waraabdu. Kalas sun carraa isaati. Yoo rabbiin isaanii laaffise walitti deebi'anii isiin garaa jabaattee jirti kalaas inni is haga isaatitti homaa hin hafne macarrasha irratti yoo ati na wajjiin jiraattaa naan jette Yoo ati naaf heeyyamte tana aayyuu tana nikaa irraa hiikee si wajjin jiraachuuf qophiidha. Lakkii si wuyyuu hin barbaadu yoo jette immoo isii ofirraa dhiisee aayyuu wajjin jiraachuuf qophiidha jedhee dura dubbatee waan jedhellee keessa garagalee Aayyulleen xawxaawwama xawxaawwani ammallee yoo yaadduma lammata keessa galchite malee isaaf bultiif hin taatu. Akkasii kaleessa ammaan booda waan kiyya haasoftanii lammata waa'ee kiyya kaastanii jettee akkasitti Sumayyaani akkasitti Sumayyaani jara lachuu hiitee muddamsiistee jechuudha. Akka boonii santu kolfaan na jeesse ayi Sumayyaa yoo kafalatan akkana harka asiin dura booniin namni afaan baay'atu kuni iyyansa baay'atu kuni yoo itti qaban qabaa hin ga'u jechuudha. Saniif guyyaa kaleessaa waan isaan asiin dura arrabsaa turan maana arrabsta asiin dura waa'ee kiyya dubbataa turtan akka namni kamuu seeran viidiyoo dalagatutti hin dalagattanii maaltu waa'ee kiyya isin dubbise jettee akkasitti harka duubatti hiitee jara lachuu booniin hanga fincaan fixattu dirasii geette. Bakka sani kolfeeni amee amma akka yookaan dubbattu san dubbadhu Iqirtaa iqirtaa si gaafanne iqirtaa nuu godhi siin jenne waan biraa waan duruma maaltu nama nama arrabsisiisee jechuudha osoo waa'ee namaa nama arrabsuu baatanii kuni marti hin dhufu jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyya Sumayyaan guyyaa kalee harka kafalachuu waan asiin dura booniif aayyuun isii arrabsaa turan harka kafalatte baay'ee kolfaan nama ajjeesa jechuudha. Akkasi egaa hordoftoota kiyya viidiyoon kiyya karraa kana fakkaata haga viidiyoo biraatii walitti deebinutti turtii gaarii baay baay hordoftoota kiyya.